بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sagantaan kun jibaalan وما زلنا jettu arraas itti fuftee jirti. Arrammoo seenaa islaamaa keessatti nama waan guddoo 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 gumaache, nama hadiisa rasuulaa صلى الله عليه وسلم hedduu odeessuudhaan lakkoofsa tokkoffaarra jiru, nama islaamummaa dura Abdushamsi jedhee yaamamaa ture, eega rasuulli eega amane booda immoo rasuulli صلى الله عليه وسلم Abdurrahmaan baasee fi Abdurrahmaan ibnu Sakhri yookiin Abuu Hureyraa jedhamee nama beekamu jechuudha. Seenaa isaarraa waan tokkoo fi lama waliin daawwatuuf deemna. Seenaan Abuu Hureyraa gaa akkuma beekamu Abuu Hureyraan Dawsitti dhalate, warra Makkaatii miti, warra Madiinaatii miti. Ammoo rasuulli eega صلى الله عليه وسلم Madiinatti godaanan booda hijiraa amata 7ffaati Abuu Hureyraan amanee gara islaamummaa dhufe. Abuu Hureyraan rasuulaa wajjin صلى الله عليه وسلم amata 3 fi baatii hanga tokko qofa waliin ture. Akkasuma wajjin garuu warra muhaajiraa fi warra ansaaraa caalaa hadiisa hedduu odeessuudhaan, hadiisa hedduu odeessuudhaan lakkoofsa tokkoffaarra jira. Mee maaliif hadiisa hedduu kana odeesse? Warri muhaajiraatii fi warri ansaaraa maalirra turan? Ewa, Abaa Hureyraan gaa hadiisa akkuma jette 5374 qaba jaa Imaam Dahabiin, hangana odeesse. Ma maaliif hadiisa heddummeessee kana amata 3 fi cinaa sahaabota isaa ol gartee rasuula saahibee jira, maaliif hadiisa akkanatti heddummeessuu dandaheedha? Zamanuma ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام du'e booda waggaa Abaa Hureyraan hadiisa hedduu himutti eegale, ergamaa rabbiitirraa hin dhageessaa akkana jedhu waggaanii fi jedhu, ummanni gartee sahaabaa ka yeroo sanii nuti hin dhageenye ati isaa dhageessee jedhanii gartee komiin tun irratti kaatee turte. Waggaa kana Abaa Hureyraan firraa deebise dubbii tana. Maal jee? Obboleeyyan kiyya ka ansaaraa ooyiruu keessa dalagatan jee, ooyiruu dalaguutu isaan shaakala jee. Qonnarra turan jechuudha. Qonnarra turan. Gabaree. Warri ansaaraa kun gabaree timira qotanii. Isaaniitu isaan shaakala. Ooyiruu qabanii miree. Warri muhaajiraa hoo? Muhaajiroonni immoo gartee magaalaa keessaa bittaa fi gurgurtaa isaan shaakala. Daldaltuu turan jechuudha. Daldaltuu turan. Ummata gartee anammoo ja'a garaa kiyya guuttadheetumaan ergamaa rabbii bira ta'a عليه الصلاة والسلام, waan ergamaan rabbii gartee jiru irraa hin dhaggeeffadha, bakka isaan hin jirretti biraan dhufa, kanaaniin gartee ergamaa rabbiitirraa hubadhe ja'a. Gaafa isaan rasuula bira waan jiru tan achi dhiibuudhaaf biraa deemanii, inni rasuula bira taa'ee qoma isaa ilmiidhaan guutate jechuudha Abu Hureeraan. Guyyaa tokko ammaas ergamaan rabbii du'aayii ergamaa rabbiiti jechuudha irraa fudhanna. Akkamitti? Guyyaa tokko ja'a Abaa Hureeraan ergamaa rabbiititti dhufee, "Tiyyaa ergamaa rabbii, hadiisa hedduun sirraa dhagahe, eegaan sirraa dhagahe booda ammoo niin irraanfadhaa," jeen. Rasuulli عليه الصلاة والسلام "Uffatuma kee kana gartee lafa bal'isi," jeen. Hoggana ergamaan rabbii gubbatti tufee fi "Uffata kana walitti qabi," jeeni. Walitti qabeeti fudhate. San booda hadiisuma tokkollee ka ergamaan rabbii odeessu hin irraanfanne. Eebba rasuulaa qaba jechuudha. عليه الصلاة Tuftee rasuulaa qaba Abu Hureeraan. Eegas itti aansee ummata kanaan maal jaan? "Osoo aayanni tokko kitaaba rabbii keessa jiraachuu baate silaa hadiisuma tokkollee isiniif hin odeessu bar," ja'an. Aayata gartee rabbiin سبحانه وتعالى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. رب اللين إسان بارا والرقرتين ما بارو اللين إسان بارا والرقرتين الميد إسان خجو خنا جتشان سنته ما جادوبا. أما حديثة قرتي هدوها سوس خنا في نمني إسا هنجال لك هنجر وقاني في مالجا بر حديثة قرتي أوديستي نمنا جالو هنجر إلا ما كان عبد الله بن عمرو بن عاص يوتي سببان inni ni barreessa. Ani hin barreessu. Ani hin barreessu jedha, matatti hin qabadha. Akkasuma waliin garuu Abu Hureeraa caala. Inni na haa caalu haa jiru malee garuu Abu Abu Hureeraa caala dhugaa tawaadu'aaf. Tawaadu'aaf akkas ta'a jechuudha. Abu Hureeraan gaa haati isaa hin amanne ture, hanga tokko hanga duraa islaamummaatti gara islaamummaan dhufne turte. Abu Hureeraan haati isaalleen akkuma isaatti gartee gara islaamummaa akka dhuftu barbaada. Yeroo hedduu irra fidee, "Haadha tiyya, amanii gara islaamummaa kottu, ibidda irraa baraarami," jedhee gorsaa ture. Gaaf tokko immoo waan isan gammachiifne haati isaa rasuulaan waa jette. Abu Hureeraan hedduu gaddee rasuula bira dhufee صلى الله عليه وسلم, "Yaa rasuula, haati tiyya akka amantuun barbaada. Du'aa'ii naaf godhiifii," jeen. Akkasitti rasuulli صلى الله عليه وسلم haadha isaa, "Yaa rabbi, haadha Abu Hureeraa gara islaamummaa fidi. Qalbii isii gartee hidaaya kannii fi qaceelloo kannii fi," jee rasuulli du'aa'ii godheefi. Abu Hureeraan gammadaa eebba rasuulaa godha ga'u haa gammadaa akkasitti rasuula biraa gabbahee hoggaa mana ga'u haati isaa, "على رسلك يا Abu Hureeraa," ittiin jechuudha. "Abu Hureeraa, dhaabbu, afi afi Abu Hureeraa," ittiin. Maal godhu jirti? Qaama dhiqasu jirti. Edaa isiin isa duraa duruu islaamoyti. Du'aayin ergamaa rabbii qeebalamte. Du'aayin ergamaa rabbii qeebalamte. Akkasitti booda irraa bantee, "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله," jettee shahaadaa dhageessiftee. Abu Hureeraan hoggaa shahaadaa isirraa dhaga'u itti maramee gammadee booda deebi'ee rasuula biratti du'aayin ta'e qeebalamtee. Haati tiyya gara Islaamummaa dhuftee je'ee Rasuula sallallahu alaihi wasallam beeksise jechuudha. Ergamaan Rabbii bar du'aa'ii godheef akkasim yaa ergamaa Rabbii du'aa'ii nuu godhi jeen naafi haadha tiyyaafis. Maal jeen Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam yaa Rabbi gabricha kee Abaa Hureyraa fi haadha isaatiis nama mu'mintootaa biratti jaalachiisi jee. Akkasi. Eegas Abaa Hureyraan maal ja'a namnummaan mu'minaa ka nu dhageehe hundiinuu yoo nu jaalate malee hin taane ja'a. Saniif Ergamaa Abaa Hureyraa faa jaalachuun du'aa'ii ergamaa Rabbiiti jechuudha. Rasuula waa hedduu kadhachiifatee jira Abuu Hureyraa. Eewwa saa. Saniif bar namni du'aa'ii qabu gizee hunda ni milkaawa. Akkas. Akkasiimi. Bakka namni kufe kaanne. Saa. Akkas. Ammas Abaa Hureyraan maal ja'a miskiinummaa isaa tanaa fi rakkina kana hoggaa dubbatu. Bar namni kun rakkoon feetilleen si jiraattu kaayyoo takka yoo qabaatte irraa if duuba hin deebi'in jechu. Akkas. Akkasuma ammaas beelti feetilleen si jiraattu guyyaa gartee dabartee bira kuttuu jiraadha. Akkas. Bara Abaa Hureyraan miskiinummaa tanarra jiraachuun booda maal ta'e? Amiira ta'e akkasii Akkas ahlu suffaarra ture Sa warra barandaarra jiraachuu wajjin. Warra masgida Madiinaa masgida Rasuulaa sallallahu alaihi Alayhi wasallam barandaarra galu ture Abu Hurayraan. Sa beelarraa jechuu bara Beelarraa. uffata warra hin qabne. Maal jaa guyyaa tokko hoggaa seenaa tana dubbatu namni jaa kararra dabru jaa ka masgiidarra dabru gizee garii beelarraa kaka'e akka maraataattiin gartee kufee beelarraa ciisa jaa. Maraa tana isaanii gartee miilaan narra ejjechaa na bira kutan jaa takkaa gartee na dhahanii na bira kutan jaa. Ka namni gartee achi na kaasu hin jirre jaa. Guyyaa tokko beelti na jabaatteetiin garaa if hidhee dadhabee karaa masgiida duratti gad ba'ee karaa gartee sahaboonni deeman achirra dhaabbadhee aayata gartee silaa namni tokko hoggaanii fi namarra qara'e ka sadaqaa takka namarratti buusuu kana qara'ee nama na fuudhee mana isaa na geessee nyaata na nyaachisuun fedhe ja'a. Irra guddaa namni na nyaachisu ja'a Jaafar bin Abii Xaalib ja'a Abul Masaakiin ja'aniin isa. Akkas. Guyyaa kana ammoo eenyurraan dhufe ja'a duuba Abaa Bakriin na dhufe ja'a. Aayata kana Usmaan tafsiira beekuutiin itti hime naaf himeetuma na bira kute ja'a. Irraa hin galleef Abaa Hin galleef Bakrii. akka inni gartee nyaata barbaadu. Nyaata barbaadu. Akka isaa waliin fuudhee abu Deemuun. Leenna manatti kaa. galchee waa nyaachisu. Na nyaachisi jechuunis itti ulfaateetuma aayatuma tokko itti himu jira. Akkas. Umariitu irra dhufee Umarittiis akkasumaan qara'ee eegas booda Umariis hin beekne ja'a. Rasuulli alayhi salaatu Sallallahu alayhi wassalaam ka ummataaf rahmata godhu ka fuularraa nama beekutti narratti as garagale ja'a. Akkuma na arketti beekee koflee koottu na jala deemnaan je'e ja'a duba. Mana hoggaa na geessu qalaasa gartee yookaanuu waan maal jennaan gaa? Geeba. Geeba jechuudha. Geeba gartee aannan qabu kanaatutu jira. Sani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam geebni kun eessaa dhufee je'e. Bar namaatutu hadiyyaa sii ergee ja'aniin. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yaa Abaa Hureyraa deemi warra ahlu suffaa guutuu yaami je'e. Isaan Osoo kun inni nama beela qabu 83. osoo inni beela qabu. Mee aannan qalaasni kun maal daleedi ja'a Abaa Hureyraa hun geessu warra ahlu suffaa keessa maal daleedi Nama je'e. 83 Sadii warra ahlu guutuu suffaa yaamee yaami je'e. Yaami amma ammoo gaa ajaja ergamaa Rabbii irraa hafiinsi hin jiru. Dhaqeetii Godhuun fidee dirqama. dhufe. Haya. Hoggaa guututti yaamee dhufu silaa isa ka dura dhugee gartee itti kannuu qabu. Ergamaan Rabbii obaasi je'een. Namni obaa baasummaas boodarra dhuga. Saaqil qawmi aakhiruhum shurban ja'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Obaasutti seene Abaa Hureyraan takka takkatti irra deemaan irra deemaan. Hunda isaanii obaasee du'aa'ii ergamaa Rabbiitiin geeba keessatti illee ammallee aannan hafe. Hoggaa kana yaa ergamaa Rabbii gartee hafe jeen eenyutu hafe jennaan naafi si qofaatu hafe aannaniis hafe jeen. Mu'jizaa Ergamaan Rabbii jechuudha. dhugi jeen. Namni 83 Sadii guutuun geeba tokkorraa Alayhi dhuganii salaatu wassalaam. akkasumaa wajjin aannan osoo hin irratin Abu Hureyraa fi Rasuulaaf gahe. Irraa gafee eganaa ergamaan Rabbii dhugi jeen. Dhuge Abaa Hureyraan. Ammaas itti deebi'i jeen. Ni dhuge ammaas deebi'i. Ishrab Hanga jeen. gartee yaa ergamaa Rabbii ganaa bootumaa garaa keessaa hin qabu quufeetiin jira hanga ja'utti. Bakka hin qabu quufee hanga ni Saa jiru. Rasuulli alayhi salaatu Sallallahu wasalaam alayhi bismillah wasallam. je'eeti eegasii fi dhuge. Kun du'aa'ii ergamaa Rabbii gartee ergamaan Rabbii mu'jizaa isaadha. Akkas. Waan xiqqoo takka bara keessu keessa gaatuun hadiisa keessatti hedduudha Akkas takkanaa. Rasuulli hambaa Abu Hureyraa dhuge jechuudha. Hambaa Abaa ammaas gartee kunummaanuu Abaa Hureyraadhaaf man qabaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa isa ol fuudhuudha bar. Akkas. Ergamaa Rabbii gartee dhugii isaan je'ee inni dhuguu kana gartee waan ergamaa Abaa Hureyraan sadarkaa ittiin arkatu. Waan Abu Hureyra irraa hafe waan Sa. warra Ahlus Suffa irraa hafe eegana Abu Rasuulli Hureyra irraa alayhi hafe Rasuulli salaatu. sallallahu alaihi wasallam dhuge jechuudha. Yaani kana akkamittiin dhuge hin jenne jechuudha bara ergamaan Rabbii. Abu Hureyraan gaa rakkoo zamana beelaa dabarse hiyyummaa dabarse tana malee Sa. gaafa mootii tahee qabaame. Akkasi. Bahreen zamana Gaafa Umar bin bulchaa ta'e qaba. Khaxxaabu Bahreen bulchuu ture. Gaafa Bahreen bulchu san hoggaa hadiisa odeessuu ture Umar bin Khaxxaab hadiisa hin odeessin je'ee gartee irra labse. Eegas guyyaa tokko yaameen. Guyyaa akkanatti gartee mana abaluu dheyne maal Rasuulli alayhi salaatu wasalaam Sallallahu akka alayhi je'e ni wasallam. beeytaa je'een. Ee niin beeka waan na gaafatteefiis niin beeka je'e. Maaliifin si gaafadhe jennaan Rasuulli guyyaa sani man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan naar guyyaa kana akkana je'e saniif gartee ati hadiisa hin odeessin naan jette waan kana ni yaadattaa naan jechuu keeti je'een. Ee nin yaadadha je'ee hadiisa kana himeef. Yoo akkas taate ganaa hadiisumaa odeessi je'een Umar binu Khaxxaab. Hayyameef deebi'e. Hayyameef jechuu bar. Ammaas zamana Marwaan binu Hakam aangoo bulchuu ture. Eessa bulcha zamana kana? Madiinaa. Madiinaa bulchuu ture. Inumaa ja'an tawaadu'a isaarraa Qoraan dhaqeeti gaara dhaqee fidee dhufa. Ka amiiraa jechuu bara. Hoggaa kararra deemu amiira keessaniif karaa banaa jechaa deemu qoraaniin hoggaa deemu. Qoosaa jechuudha. Qoosaa jechuu bara. Guyyaa tokko jaan Marwaan bin Hakam kun isa fattanuu fadhe. Lenna hadiisa heddummeessee miree yeroo tana gartee isa yaamee Marwaan yeroo tana gartee Madiinaa bulchaa kottu mee hadiisa nu odeessi jeen. Nama tokko fuudhee sitaaraa duuba kaayee jalaa barreessi jeen. Isa fattanuu deema. Eegas hadiisa odeessee Abaa Hureyraan itti himee itti himee itti himee kaan ammoo jalaa barreessa gurbaan kan Abaa Hureyraan akka namni jalaa barreessu jiru hin beeku. Amata dheeraa booda yaameetiini hadiisa gaafa san naa odeessi naa odeessi jeen. Osoo jecha tokko hin irreessin akkasumatti odeesse. Gurbaa gaafa dabre barreesseen hoggaa walirra laali je'uun waan takka irraa hin irrifne. Hifziin isaa hifzii jabduu turte. Taammi jechuu bara. Ammallee dhugumaan nama gartee rasuula irra kijiban keenya Alayhi akkuma salaatu rasuula wassalaam. irraa dhagahe sallallahu alaihi wasallam akkasumatti uummataan gaha jechuudha. Uummataan gaha. Eegas hoggaanii fi gartee Abaa Hureyraa barsi jalaa barreessuu turre je'uun Abaa Hureyraan fidaa je'een laalee wanni hundi hoggaa takka tawate haqi je'een yoonii fi gartee qaalii kiyya goote akkaanan odeessetti atiis odeessi je'een. Yani sammuurraa hin odeessee sammuurraa odeessiidha bara. Sammuutti waa qabadhaa jechuu isaati. Saa. Ammas akkanaa wajji ibaadaa nama akkaan gartee heddummeessu ja'an. Beekumsa jechuun bar kaati kitaaba keessaa qabdu miti akkasii. Akkas kan mataa keessaa qabdu. Akkasi. Abu Hurayraan gaa nama halkan dhaabbatu Halkan guyyaa dhaabbatu, soomanu ture. Ammallee namni tokko keessummaadhaaf bira dhufe. Ayyee. Halkan 7 mana isaa bulee sahabiidha. Saa. Akkasitti gartee booda sahabii moo taabi'i? Taabi'i. Haala mana Taabi'i. isaatii himaa bar waan fi gartee bira bulu kanaa akkas jechuu akkasii mi? Akkas mana isaa mana isaa bulee akkasitti halkan 7 bulee booda maal arke Abu Hureyraa fi haati mana isaa akkasuma khaadimni isaanii wal faraqaadhaan halkan walirraa qabaa jechuudha. Saa. Ati kha'i amma an salaati ati kha'i amma an salaati jechaa halkan akkasi jiraachisaa bulan jechuudha salaataan. Saa. Warra qiyaamu leeyli irratti dawaamu jechuudha. Amma akkasuma Abu Hureyraan gaa nama isniinaa fi Khamisaa khamisaa soomanu dhugaa. soomanu ture. Manni keenya barakaa arkachuudhaaf ibaadaa keessatti akkanatti gartee wal talaqeeffatanii wal kaasuun kun waan barbaachisa jechuu bara. Akkasi. Ilmii raabsuu qofaa miti ibaadaa irrattis akkasumatti Saa jabaa waan nama dubbattu haala kana gaarii itti qabu ture. dalagu akkasi dhugaa. Haalli isaatis gaarii. Maashaallah. Akkasuma gaa Abu Hureeraan addunyaarraa gaafa godaanu Eewwa. zamana Aayishaan duutee hijiraa Amata amata 57ffaa Saa. addunyaarraa Innis godaane. duniyaarraa godaane. Namni isarra salaate Waliid binu Utbaa ka ja'amu ka yeroo san Madiinaa bulchuutu isarra salaate. Eega gartee duniyaa guutuu ilmii Rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam ummataaf ibse booda duniyaarraa akkasitti deeme. Darasoota 800 qabaachuu oliin jechuu bar. Rabbi akkana sodaachuu wajjiin, Rabbiif qaqqabu wajjiin. Booda irratti wanni nuti raawwannu gartee Rasuulli alayhi salaatu Sallallahu wassalaam alayhi Abaa wasallam. Hureyraan hoggaa dubbatu ja'a. Awthaanii bisalaasin ja'a. Jaalalloon kiyya ja'a waa sadii naa dhaami ja'a. Takka halkan gartee osoo witrii hin goone akkaan hin rafne ja'a. Akkas. Baatiirraa guyyaa sadii akkaan soomanu, salaata duhaa akkaan salaatu ja'a. Akkas. Saniif waa sadeen gartee Rasuulli Abaa Hureyraaf dhaame kana nutiis itti haa dalaynu. Ammallee khoflan guddisin jee Ee Rasuulli khoflan sallallahu alaihi guddisin wasallam. alayhi salaatu wassalaam. Khofli li'anna qalbi goggoysaa Qalbi mire goggoysa. akkasi dhugaa. Akkasii jaala keenya nama akkaan jaalannu Abuu Hureyraa fi nama isaa ol jaalannu Ergamaa nama Rabbii. akkaan akkaan jaalannu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi Sallallahu wasallam alaihi waliin wasallam. jannatatti warra wal arku Rabbi nu haa taasisu. Allahumma amiin. Wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillaahi Alhamdulillahi rabbil rabbil aalamiin. aalamiin.